hojiiwwan hoggoottan darban akka waliigalaatti hojjetamaa turaniin sadarkaa magaalaa keenyattis bu'uuraalee misoomaa diinagdee magaalaa si'eessan caalman hojjechuu, hojiiwwan hawwattummaa fi miidhagina magaalaa Adaamaa sadarkaa olaanaatti ceesisan hojjechuu, oomishtummaa magaalaa guddisuun qaaleensa jireenyaa hammaataa dhufe salphisuu fi to'achuu, dagaagina ogummaa fi aadaa hojii dargaggoota bu'uuraan cimsuu fi guddisuu irratti adeemsota hunda keessatti carraan hojii bal'aan akka uumamu bal'inaan xiyyeeffatamee hojjetamaa turee jira. Ammas hojjetamaa jira. Injifannoon kun lalisee akka itti fufu gochuuf hanqinaalee fi rakkoolee hanga ammaa irra hin ce'amne tokko lamaan adda baasuun hiikuu, gaagaamni addunyaa yeroo kana mul'achaa jiru dhiibbaa akka rurraan hin geenye qophoofnee qolachuun nageenya keenya tikfachuu, misooma eegalame caalman itti fufsiisuun daran fooyyessuuf hundi keenya ga'ee nurraa eegamu akka baanu carraa kanaan waamicha dabarsuun barbaada.